kaadhimamaan pireezidaantii keeniyaa raayilaa odingaa erga paartiin isaanii azimiyoo laa umuujaa filannicha burjaaja'eeraa jedheeroo jalqabaaf ibsa kennuun bu'aa filannichaa akka hin fudhanne himan dhimmichas mana murtiitti geessinaa jedhan hojii dura taa'aa koomishinii filannoo keeniyaa Waafula Chebukati irraa kan ka'e keeniyaan rakkoo siyaasaa fi seeraa keessa galtee jedhan odingaan waan kaleessa argine sobaa fi heera biyyattii kan faalleessudha jedhan raayilaan dura taa'aa koomishinii filannoo keeniyaa Waafula Chebukati miseensota koomishinichaa bu'aa filannichaa fudhachuu didan doorsisuun himatanii bu'aa filannoo ibsame guutummaatti hin fudhannu jedhan. Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. Akka azimiyootti ejjennoon keenya ifadha. Lakkoofsi obbo Chebukatiin ifoomsan seera qabeessaa fi kan fudhata qaban miti. Irraan deebi'a. Lakkoofsi obbo Chebukatiin ibsaman seera qabeessaa fi kan fudhata qaban miti. Manni murtii heeraa biyyattii kuffisuu qaba. Akka ilaalcha keenyaatti gama seeraanis tahee sirnaan namni mo'ates pireezidantiin filatames hin jiru. Obbo Chebukatiin nama irra aane jedhan ibsuuf yaaliin taasisanis fudhatama hin qabu. Maal na dhibee fi heera biyyattiis ta'e seera keenya kuffisuun tarkaanfii fudhatan. Osoo silaa deeggartoonni keenya of qusachuun socho'uu baatanii biyyattii kana hokkora cimaatti galcha ture. Gochaan maal na dhibee akkasii nageenyaaf tasgabbii biyya keenyaaf balaa cimaadha. Obbo Chebukatiin yakka raawwataniiru moo hin raawwanne kan jedhu murteessuuf nuyi aangoo hin qabnu. Murtee kana qaama dhimmi ilaallatuuf dhiisneerra. Whether Mr. Chebukati has committed an offense. We leave that determination to the appropriate authorities. Gama kaaniin bu'aan filannoo biyyaalessaa keeniyaa wiixata kaleessa ibsamuu hordofee deeggartoonni morkattoota lamaanii miira adda addaa keessa galaniiru kanneen Odingaa deeggaran mormii dhageessisaa kan turan oggaa ta'u deeggartoonni Wiiliyaam Samoei Ruuto ammoo gammachuu keessa jiraatanillee pireezidaantummaa filatamuunsaa mana murtiitti geeffamuun isaan yaaddessuu hin oolle waa'illi keenya BBC Afrikaa Imaanuel Iguunzaa qe'ee dhalootaa Wiiliyaam Ruuto Sugooy jedhamtu wayita argametti deeggartoonni Ruuto dhibbaan lakkaa'aman achi turan. Since yesterday after our president was announced, we were very happy, we celebrated. Erga kaleessaatti pireezidaantiin keenya mo'achuu isaanii ibsamee gammachuu keessa taanee kabajaa jirra. Garmalee gammanne. Dargaggoonni hedduun hojii akka argatan nan beeka. Haadholii daldala xixiqqaa hojjetanii fi qonnaan bultootas ni deeggara. Okay, the first day for the 100 days for our fifth to deal with guyyoota dhibba duraanii pireezidaantiin keenya shanaffaan carraa hojii dargaggootaarra akka xiyyeeffatan barbaanna. Naannoo keenya kanatti dargaggoota hedduutu jira. Kanaafis pireezidaantiin keenya kun carraa hojii akka nuu kennan irraa eegna. Gama kaaniin miseensota koomishinii filannoo IEBC torba keessaa namootni 4 bu'aan sagalichaa akka ibsame irratti walii hin galle ittaantuun dura teessuu koomishinii filannoo keeniyaa Juliana Cherera miseensota koomishinichaa 4 bu'aa filannoo ibsame hin fudhanne keessaa tokko. Chereraan maaliif akka bu'aa sagalee ibsame hin fudhanne wayita ibsitu bu'aan ibsame yaada koomishinaroota filannoo hin ibsuu jette sababiin isaa osoo hin ibsamiin dura ilaaluu qabna ture. Garuu hunda isaa akka hin argine taheeraa jetteetti. Odeessa itti aanutti darba naannoo Tigraay keessatti xaafiin kuntaalli tokko hanga birrii 17,000 olitti gurguramaa jiraachuu jiraattonni BBCtti himan. Tigraayitti namoonni hojii deeggarsa namoomaa irratti hirmaachaa jiranis xaafiin kuntaala tokko birrii 15,000 hanga 17,000tti gurguramaa akka jirullee himaniiru. To'annoo TPLF jala kan jirtu naannoon Tigraay waggaa tokko oliif bu'uuraalee tajaajilaa kanneen akka ibsaa fi bilbilaa argachaa hin jirtu. Waraanni mootummaa federaalaa
federaalaa waliin sadaasa 2020 eegale ammallee waliigalteen xumura hin arganne. Jiraataa magaalaa Maqalee kan ta'e Daani'el uummatni haala jireenyaa hamaa ta'e keessa akka jiru ibsuun keessumaa gatiin xaafii humna hawaasichaan ol akka ta'e himeera. Gatiin xaafii akka malee qaalee jira. Daldaltoonni uummatatti garaa jabaataniiru. Gocha hawaasaaf hin oogne raawwachaa jiru. Haala rakkisaa keessa darbaa jirra. Namoonni baay'een sadarkaa biddeen nyaachuu hin dandeenyerra. Geenyerra. Hojjettoonni dhaabota tola ooltummaa maqaan isaanii akka hin eeramne gaafatanii fi yaada isaanii BBC'f kennan gatiin xaafii akka qaala'uuf dhimmoota sababa ta'an keessaa aangoonni naannicha bulchaa jiran gatii xaafii irratti tilmaama baasuun isaanii tokkodha jedhu. Jiraataan naannichaa biraa Baraha jedhamu gatiin xaafii ibidda taheera jechuun dubbateera. Beelaa fi hongeen jira. Uummanni waan qabu qooddatee jiraachuuf yaalaa jira. Namoonni qarshii firoota isaanii Tigraayin ala jiran irraa akka ta'e ta'anii argatan illee waa ittiin bitachuu hin dandeenye. Keessumaa gatiin xaafii ibidda ta'eera. Akka Barahaa fi Daani'el jedhanitti gatiin xaafii kan qaala'e hanqinni jiruuf otoo hin taane daldaltoonni bu'aa hin malleef argachuuf jecha gatii dabaluu isaaniinidha. Guyyoota muraasaan dura pirezidaantiin naannoo Tigraay Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el jiraattota waliin marii Maqaleetti taasisaniin namoonni baay'ee dhimma gatii xaafii kaasuun komii isaanii dhiyeessaniiru. Hoogganaan naannichaas gaaffii walgahii kanarratti ka'eef deebii kennaniin daballiin gatii hin mallee fi sochiin daldalaa seera qabeessa hin taane baay'achuun mirkaneessaniiru jechuun Dimtsa Wayyaaneen gabaaseera. Waraana kaaba Itoophiyaatti adeemsifame hordofee rakkoon namoomaa olaanaa ta'e dhalachuusaan mootummoota gamtoomanii dabalatee dhaabonni tola ooltotaa baay'ee naannichatti namoonni miiliyoonaan lakkaa'aman balaa beelaaf saaxilamaa jiru jechuun watwaataa bahan. Odeessaalee gaggabaabotan darba. Bulchiinsonni magaalaa Finfinnee fi naannoo Oromiyaa daangaa bulchiinsaa magaalattii naannicharraa adda baasuu irratti waliigaluun isaanii himame. Biiroon Koominikeeshinii magaalaa Finfinnee akka himetti iddoowwan gariin Finfinnee jala turan Oromiyaa jala akka galan kan murtaa'e yoggaa ta'u kaan ammoo Oromiyaarraa Finfinneetti daangeffamaniiru. Dubartiin abbaa warraa ishee dubartoota kaan waliin hariiroo qabdaa jechuun qottoodhaan dhooftee ajjeeste hidhaa waggaa 18 adabamte. Akka poolisiin Finfinnee gabaasetti dubartiin Tigist Azazaw jedhamtu yakka kana kan raawwatte akka lakkoofsa Itoophiyaa gaafa fulbaana 10/2014 kutaa magaalaa Finfinnee eekkaatti ture. Waraanni Raashiyaa fi Yuukireen erga eegalee yeroo jalqabaaf dooniin buufata doonii Yuukireen irraa gara kaaba Afrikaatti qajeelteetti. Dooniin kun buufata doonii Pindeevlaadan irraa kan galaana gurraacha argamu irraa qamadii toonii 23,000 fe'uun gara biyya hongeen miiliyoonota miidhaa jirutti qajeeleera. Odeessaaleen gaggabaaboo kanuma. Odeessaa keenya xumuraan waa'ee rakkoo barattoonni yuunivarsiitii Itoophiyaa keessa jiran sinitti himna. Waraana kaaba Itoophiyaatti dhalateen barattoonni yuunivarsiitiiwwan naannoo Tigraay keessatti barachaa turanii fi achi bahuun yuunivarsiitiiwwan biroo keessatti barnoota isaanii hafee xumuran rakkoo keessa jirraa jedhu. Akkam jennaan barattoonni lakkoofsi keenya hedduudha jedhan kun barnoota digirii isaanii xumuranii eebbifamanis waraqaan ragaa isaaniif kenname garuu rakkoo qabaa jedhu. Akkuma arginetti waraqaan ragaa isaanii qabxii waliigalaa waggoota yookiin immoo GPA'n irratti hin barreeffamne. Kunis carraa hojii irratti danqaa akka uume dubbatu. Barattoota kanneen keessaa lamaan isaanii dubbisneerra. Wal duraa duubaan akkasiin sinitti himu. Maqaan koo Lalisaa Xiqqaataan jedhama. Kanan ture yuunivarsiitii naannoo Tigraay yuunivarsiitii Aksumin ture. Yuunivarsiitii sana keessa turtii barreen gaddaa kan turre hojii tokko fi torbee lama kan ta'u. Niitoorkiin osoo hin jiraatiin, ibsaan osoo hin jiraatiin, nyaanni osoo hin jiraatiin akkasittiin rakkoo guddaa rakkoo yaaddessaa guddaa keessa turre. Erga achii baanee booda mootummaan yeroo sana nutti deemee erga nu fudhatee Finfinnee nu gashee booda yeroo gabaabaatti furmaanni isin laatamaa hin eebbifamtu jedhee nuti eebbifamtoota bara 2013 turre. Mootummaan
bakka biraatti sin ramadaa sana booda achitti xumurtanii teempoon keessan sinii dhufa yeroo gabaabaatti eebbifamtu jedhee yuunivarsiitii biraatti nu hiree ture. Yuunivarsiitii biraa ture ani fakkeenyaaf yuunivarsiitii Wacaamoo hin ture. Yuunivarsiitii kana keessa naannoo ji'a 5 achi keessa turre naannoo ji'a 7 ji'a 8 eebbifamnee baanee dookimentii keenya nuuf fidaa gaafa jennu dookimentiin keessan hin jiru. Waan isin ilaalluu hin qabnu dookimentii simisteera tokkoon biraa qabdu jedhee yuunivarsiitiin kan simisteera tokko qofa nutti kenne maal goona simisteera tokkoon eebbifamne jenna moo eebbifamne jenna maal jennee maatiitti galla maal jennee dorgomna moo akkam goona moo akkam taana jennee nuti itti gaafatamtoota qabna turre otuma deddeebi'anii timirti ministeerii kana hinuma haasofsiisu timirti ministeeriin furmaata laachuu hin dandeenye hinuma haasofsiisu furmaata laachuu hin dandeenye hinuma haasofsiisu furmaata laachuu hin dandeenye waan godhan wallaalan sana boodatti simisteera tokko fudhannee yuunivarsiitiidha baane yuunivarsiitii irraa akka baaneen waraqaan suni የሚመለከተው አካል ሁሉ wantichi qaalemo'allaadhaan fakkeenyaaf afaanuma isaaniirraa arganiitu afaanuma ijoollee kanarraa argineetu waraqaa kana waraqaa deeggarsaa kana laanneetii malee barattoota yuunivarsiitii naannoo sanaa ta'uu hayyuun beekuu jedha amaariiffisaa jechuudha malee waan gahaa waan qabatamaa timirti ministeeriin illee wabii ta'ee wanta nuu kennu hin qabu. Ani dhugaa dubbachuuf baay'ee ana duwwaayyuu miti hiriyoonni koosaa ta'u anis anama fakkeenyaaf erga yuunivarsiitii sanaa baheeti appilaayii na dorgomsise fakkeenyaaf Awaash baankii appilaayii godhee hunduma ergan xumuree jechuudha. Tireeningii torbee tokkoof fudhadhee foormii qacarrummaa foormii guutee hunda ergan xumuree booda waraqaan kee kun hin ta'u. Waraqaa ministeera tokkootiin si galmeessuu si qacaruu hin dandeenyu hin ari'an. Barattoonni yuunivarsiitii sanaa dhufan inda'um barattooti si'a lammaffaadha barana 2014 eebbifaman jiru 2013 unu ture hamma sammuu dhabuutti hamma bakka sadarkaan ta'an irra gahuutti deemaa jirra. Anarraa kaasee jechuudha. Garatti deemnu wallaallee waangoon wallaallee namanuu dhiyaatti namanuu faalmus dhabne bakka akkuma nama waa tokko bakka namatti galagalee nurraa dhufee kan kiyya boonsaa Taamiratiin jedhama. Kan jalqabaa dhaqee yuunivarsiitii Raayyaa yuunivarsiitii ture waggaa 3 achi baradhee haala nageenya jechuun immoo rakkoo uumameen deemnee gibbiidhaa baanee ramaddii sanaaf illee ramaddii yuunivarsiitii biraatti ramadamtoodhanii yeroo dheeraa eegnee saniin booda barataan hundumtuu gargar yuunivarsiitii garaagaraatti ramadamuun immoo akka tasaa ta'e Odaa Bultuun yuunivarsiitii Harargee hidhaa magaalaa jira Odaa Bultuun yuunivarsiitii ramadame. Saniin koorsii naafee koorsota naafan xumuree waggaa tokkoo fi san booda dhumarraa wanti nuti argine digiriidhaaf wanti nu kennamu teemporariin jira. Teemporarii sanarratti kan keenya adda ta'e jechuun qabxiin achi jiru hin dhufne kan waggaa 3 achi jira. Sanarratti hundaa'ee timirti ministeeriin qabxiin CGPN gireediin achi amma hin dhufne waan ta'eef CGPN siin hojjetamu. Kanaafuu dookumentii keessanirra kan taa'u achi koorsii isaan hafee dhufanii yuunivarsiitii kanatti ramadamanii koorsii isaanii xumuraniiru. Kanaafuu waan digirii isaan barbaachisu xumuranii jiru jedheetuma qofa asirra kaa'eera teemboo kan keenya irra jechaadha. Innaa saniin immoo ijoolleen baay'een dorgoman illee dorgomee ammoo siivi gasheera wanti waamamu jiru hin fudhatu waan isaan bilbilan hin jiru. Ijoollee kaaniin immoo kanan beeknu nuti fudhataman qabu kun waan gireedii hin qabneen sin dorgomsiisuu hin dandeenye hojiis qacaramuu hin dandeessanii ijoollee baay'ee rakkisaa turanii kanaaf immoo timirti ministeeritti ijoolleen bakka bu'anii deddeebi'aa turan ijoolleen. Dhimma kanarratti deebii akka nu kennan sabquunnamtii ministeera barnootaatti irra deddeebiin bilbillus deebii argachuu hin dandeenye. Dhaggeeffattoota keenya kan har'aaf qixeessine xumurree boru walitti dachaana hangasittuu gaaritti.